Atis jaarsa birraa kadhadhu kasi jaaraa sitti hin aarsin. Gama nabichaadhatti hin jiru. Kiyya qaceelte silaa'uu namni darasaa dhalaa kiyya harkate milkaa'ee bara. Ayya akka maaltu isin kofalchiise harkatee milkaa'ee jechuun hin dhayinaa gabroottan rabbii je gabroottan rabbii hin dhawinaa. Umar ergaa rabbii dhufee hin dhawinaa jettee dhalaan mataarraan nu yaa'e jee. Hin dhawinaa jettee dhalaan mataa gubbaarraan nu bee deemaa galaa gara baajee. Ergaan Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallami deemaati hin dhawinaa hin jeesan dhalaa haa akkuma bereedu wajji jiraadhaati dhawicha gassee nu dhawinaa hin jeete deemaa. Namni hundinuu dha'a jechuun dhageenyeere galaniituma aara bahanii bara. Gakkaayaniin jedhe. Haaya ammaas fa'axaafa jidduu kanaa waa gatame laa. Zayna nisa wal azwaajiin leeyyee faraqata fi darbil fa'axaafa hin jenne galaniiti irra kaayanii ka'anii dhalaaniis nabi dhufan. Tumaa jetteeni nu qajeelchite haa nu fixanii haa haa nu fixanii haa kunoo mana isaa duraa yaa'uu dide. Ergaan Rabbii gabbee waltajjii dhagee labsa baasee laqad xaafa bi'aali rasuulillahi nisaa'un kasiiru. Hundi isaanii ka himatan dhiirawwan isaaniiti. Namni akkanaa caalaa keessan hin taane. Ka dhiirtiniis isuma himatu. Ka dhalaaniis isuma himatu. Erguma Rabbii sallallahu alaihi wasallam waa cinqan. Dhalaan Makkarraa dhufte dhalaa ajaja dhala jaarsaa gootu turte. Hogguma Madiinaa dhufanii dhalaa Madiinaarraa jaarsa jala dubbii deeffatuu irraa qara'an. Akkas jee barooma. Dhalaa duratti ajaja keenya gootii Madiinaa dhufnaani dubbii nu jala deeffattuu eegaltee dubbii. Akkana jechuun maal? Yoo biyya dhalaan itti qaceelte asirraa barattee jechuudha. Kanaafuu ati amma ilmeessa jirtaa mire yaa Rabbi jalloo natti hin qabin jettee numa.